Lubu. Sadai. Gifti kono daga antash. Mano shi qabi kana mawamani. Shama harka fuunee kabajamtootaa hordoftoota keenya jirran illee akkamiin isin nagaa keessanii akkuma isin argitanii dura manaa ba'een ture ganama manaa ba'een ture saadaan illee asitti natti dhuftee ana manatti galuuf dinnaan deebitee mana isheetti galtee mallee asumatti natti deebitee jirti sababan wanta sana irratti dalagee fi yaayyaan natti kee akkamittiin akka gochuu dandeessa Silaatii akkani saadaa jibbee siinsi jaalladhuu fi kana gochaa turte garuu ani kana gochuuf miti daraartoota akkana godhe wanta hundumaa akkani qoricha ishee dhugsiisullee akkani wanta kana footoo kana fuudheetti laadhuuf illee daraartoota na godhe malee ani waan akkasii yaadee dhugaa rabbii guyyaa matuufaa saadaa irratti waan akkasii yaadeen beeku bakka wanti namni siin jedhu immoo hiriyaan immoo boolla si buufti beekta. Kun saawarree keessa oltu akka harree dhuftee Oromoon garuu ani jaalladhee miti wanticha isheetu godhi amma yoomti akkasittiin gubatta amma yoomitti kana carraan kee akkasittiin ta'a saadaan jireenya ishee badee ati jireenyi kee badee saadaan jireenyi ishee ta'uu gaariidha naan jettu waan akkasii na goonsiste anis dogongoreera garuu immoo dhiifama gaafadhee namni natti kee ati akkamitti waan akkasiin goota jechuudhaan arraba badaa natti dubbatee na arrabsee naanis aaree mana sana keessaa ba'e. Saadaan illee dhukkufattee ciisaa turte bakkuma sanatti barreetti gadi cufeennaan warri gibbiitti manii mucaan sun baateetti deemiti ishee barbaade jettuun na duukaa buutee na barbaadaa turte manatti galuuf illee nan didee isheen immoo dhuftee na kadhataa turte isheen illee dhuftee natti deebitee na kadhataa jirti kottu manatti gadi naa jettee dhugaa dubbachuuf saadaan baay'ee nama gaariidha jechuun nama dhukkuba namaa dhukkubfatu nama dhiphina namaa dhiphatu ani bu'aa garaa jabaadhe waan akkasii irratti dalagee isheenillee garaan irraan kutanne bakka jechuun akka obboleetti isheetitti ofitti na qabuudhaan cinqiin koo cinqii isheetii kunoo isheenillee iddooma kana jirti kanaaf jedheeni ani isheen dhiphisu bakka nan deebi'a jechuumaa fi ammallee gara manaatti deebi'uuf hin jedha bakka isheenillee ciisutti jirti dhukkubaara baay'ee dhukkubaara mataanii fi toonsilli ishee dhukkubaara achi ciisutti jirti. Adam. Kana keessumaa xiqqeeffamee boqonnuu dhukkuba kai bakka angalaan. Wallahi dhugaara adeemni kai ani suma jedhee malee ani mana kanatti hin deebi'u jedhee ture miti kanaan garuu immoo garaa kun nyaachisa. Kaash kana keessatti nyaachisa. Hai, yang kita pun ada. Puas itu Maria dong. Mana Maria? Berapa banget? Ya? Tari pak. Tari pak. Mana boleh dia karat dulu. Mana boleh karat tari pak? Enggak ada. Bukan iya deh kuno waktu. Dia sama. Kara Libya di mau kerja Libya sana wayu Libya wayu deh terus gara-gara aciona mah itu ditanis untuk posisi pakai aja nanti dia nih sih udah lepas aku nggak bani gara aku tak dira gara aku tak bisa ras udah bisa ada orang enggak kamu tidak mamanya ya gara aku tidak boleh gara aku tak dira ani namni cuni wanta ko nama fira de deebina amma beera abisanya ne ra gamman sana ademu nama fira isa garu nama fira de deebina isa garu nama kyaarinan gara ko nama tajinan nama sadii gara ko nama gara wanta na godin tumu bakka jechuun bara amma inni badin qabu tu badii qaba malee gara maalin balleessa maalin fi jedhi qaba inni jechuun waa baay'ee gaarii osoo jechuun amma inni si jaalate jedhee waa baay'ee si jecha taa jiru Dammo tujuh gote mira ini bisa badi ka bajeta mire ammo tujuh gara dugati ini stu badi ka bajetu pede apa nama tu si hago tu gote ma sanwasan tu dare min wa hunda dai yani ko di fama gaafadde bara mil saatu fedhi fama bakka balle sera kana tindeedu sida maaram jedhe dhugaa rabbi mil saa jala tuffeena na dhagahu dadhabe ergina namne wanta dhiifama irra caale moo hin jiru addunyaa kana gamiti erginni dhiifama deemu kara lama rasa dira dhiifama tinaan jennaani dhiifama si godhe kana miti jechuun namni hundi akka tokko miti kan jedhe bakka
samuu inda ka tokko yaadu. Amma viidiyoolee waraabaan jira namni. Viidiyoo maali na waraabne sabboon to'ana na dhukkuba bultu viidiyoo ma waraabtee deemuunaas. Na dhukkuba jira bara. Ganama na waraabaa wajjin. Ganama si waraabe kaatina aartitee deemuu deemnaan achi sigatee si. Ani jechuun kisaas deemu waan as tettee na eeguun seetu dhugaa rabbi. Fakkaan fakkiitu deemu wanti gara biraatti deemu isatti illee bilbilee himee jennaan dhiisi gara barbaadde adeemtu naan jedhe. Beekaanni garaan irraa kututeeraan beeku. Inni akka jedhee jennaaniin achi yoo kana isaa achi jiraatu taate takkatti kana sossobee inni waan isii yaada isii irraa hubbuudhee inni ol deebisa manatti jedhee. Kunoo dhugaa rabbi boolluma kana keessan bolalee yaada walii boolli. As keessa buutee moo? Dhugaa rabbi. Kuni barra waan keessa jiran hin ajaa'iyoon akkamitti keessa jiran. Maa gochuun qabu baaka hundee. Noon kanuma keessan bulaa jedhee mayyaadee garaa kutadhe wanti as keessatti wanti na qabatu tokkollee hin jiru. Mana nyaata bineensaan na nyaata bakka. Amma mana jiraan. Innoo isaa nyaatee ba'e. Ergi baatee moo maa jibaa itti deebitee wanni naan jedhe maal hin gahu. Amma moo? Deemii mana garas taa'u jirti deemii siniin lollee jennaani. Dhimma isheetii yoo barbaadde adeemtu yoo barbaadde adeemtu wanti na galtu hin jiru jedhee isaa nyaatee bahee ta'e. Akka manichitti deebi'uus hin barbaadu. Akka manichitti deebi'uus hin barbaadu natti fakkaata. Amma walumaa galatti anaafatti illee yaahyaa kan akkanumatti dhiibnee albaan si jala galleetu anillee atillee jechuudha dhiibnee himmatti dhiibnee akkanuma biraa bannee natti tola qabu. Dhugaa rabbi ni wayya. Maaliif iddoo nama quutuu irratti beekanii ittiin ni oromoo. Namichaan kun anaallee ta'an jiru. Siifillee ta'an jiru. Kanaafuu iyyuu lamaan keenyatti jireenya keenya walitti qabatan. Barbaade akka barbaade haa ta'u. Ana ammoo wallaahi osoo bakka waliin deema jedhee wanti akka wanti garaana nyaatu takka illee hin jiru. Maaltu jira salas dhalaaf tokkoof jalaan qabnu. Dhalaaf jalaan qabnu ammallee bakka ani jiraan garamayyuu na nyaatu yoo takka waan wayiin godhoo jedhe bakka ani waan saniif quutoo hin qabu boonaan godhu. Naanis akkasuma dhiibu. Anis rabbi waan meeqa daalee waan meeqa dabarsee rakkoo meeqa dabarsee kun ol deemiti. Abaan faanee banni. Omaanatti fakkaatu rabbi yaayyaa yoo dhabees yaayyaan omaanatti fakkaatu bakka jireenyi isaa waliif bakka nagee morma nagee rabbeenaaf. Namni akkamitti rakkina namaa mudaa namaa hubatu bakka namni balleessaan dhiifama gaafadhee dhiifama naa gochuu dida. Kana caalaa maaliin godhaaf miila isaa dhiqeeni xurii isaa miila xurii isaatti dhuguu qaba. Wanti falli jiru bakka falli jiru yookiin naan jedhanuma waan hin jedhuun qabu dhugaa rabbi. Jechuun jedhi waan dassi jedhu. Jechuun akkuma jiru itti fala wayii hin jiraan karoora wayii. Ati dhiistee sun badiinii jechuun bakka anarra si bittaana mitiire ala mana abbaa manaa taatanii. Akkasitti yoo isin hubanne akkam gootanii. Haadha manaati yaa jedhee biliyoonni akkasii hubanne laata akkam gootaa fi goobaa biyyeessa. Anaa magaraan anallee walaa akka duraan yaa gootanii jiru. Allah. Duraan isaa cinqamaa isaan boo'aa isaan haamuu kan ta'an. Garuu mucaa hin daawwitu. Mee gosaa hundi. Koffii kana keessa ciisin saada maaloo. Baay'ee mana manjibbisiisa tokko sarara kubbaa. Kana boqonnaa amma bakka kamtu boqonnaa naan laataaf jedhee manii safara kanatti as ba'e malee safara taa'amu miti safarri isaa. Kan namni jiru. Kana keessa ciisinii dhukkuba kan biraaf itti dabaltaa. Faashin kiyyoolee narraa buute jirti. Kayika. Hin deemnaa kayyee. Kayyi rabbi. Ishee kamsa godhan ishee mana yaalaa deemnu kayyi. Kanallee mana yaalaatti sin geessu miti midhaanuma isaa nyaatee bahee iddoo barbaade deemee galudha. Maal nama fayyada amma namni dhukkuba namaa irratti yaaduu namaa irratti dhiphina namaa irratti nama hin gargaarre maalidha amma kun? Hundeen nama akkamiidha ishee? Dhukkubatuma gifaa irratti si dhiisu okkee mana qorichaatti illee sin geessi hin jirre. Ishee ciiftee naadinii bannaan ishee kayyi mana qorichaatti si geessa. Waa kuma itti galiin kiyyeessa.
Saada kai. Eesh akkam suuqa. Maal kadha mataara? Eesh kai manii yaala isaasii deemnaan asuma ittiin galuu ittiin ilaalan ture marta. Kayaan birrii Afrikaatti qabadheen jira dhugaa rabbii. Ani qabee. Birrii kuma lama nan qabaa kai. Jechuun bakka anda barsiinaa fi kan silkii irra jiru maal rakkoo qaba? Kayika. Saada dhugaa rabbii kayika boos kincisiin namni illee ilaalaa darbaa jira addunyaa hundee maraatu maaliitiin hin jedhu. Beekaa akkasii dhukkubaaru barru. Kayika saadaayi. ربنا فتين جنة قمينا ما بقى ننقل سنجد بيجي يوم كي بقى ما نبقى شيء فما تاري سادا كي قالوا ربي أبو كي سادا كي بعدين ما فيان تريد كي أري يا ربي ما تاري جيون سادا كي كان دينا رفتيشن بقى سادا Saada. Kaya kamu kaya antura dengan pada kali. Ada pada begitu. Kaya. Saada. Saada. Manta deh nanti kita berdua kok. Orang kira itu juta apa itu? Saada. Saada. Kamu kaya antura. Saada. Saada. Ini. Ibu ni apa? Saada. Saada. Cinta abu malu ayah ni. Ada Saada ya? Lupa Saada. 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 Ada. Saada. Ini dapat dikiri kan ya. Mana kok ya Rabbi. Ini dapat teman baru ni dia ni orang nak ikut ni. Gari ni kita berjalan. Saada. Saada. Ada gari tak? Ini dia mahal kau cuma apa ya Rabbi mahal mana? Apa setelah itu ya Rabbi ya Rabbi mana tiba-tiba ni. Saada. Saada. Saada ya. Saada. Saada. Ya Rabbi mana kau cuma apa yang tu ni mana ki ayat tu yang mau sabar kena benar. Malam ber anak. Kau cuma marah tu dapat kapon ni buat itu. Mungkin dah buat ni. Saada. Saada. Isu bersama muka batin cuma malam ber ish saada ye.